Akka hadiisa keessa dhufee jiruuhu maal jee Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Man salla subaha ma'al jamaa'ati, namni subii jam'aadhaan wajjin salaate, kaana hirsan mina shayxaan, shayxaana irraa salaata jam'aadhaa subiin salaatuun sun tika isaaf taati. Ganama jam'aadhaan subii salaate san lubbuun isaa bareedduu taateeti, ta aaran heddummeeysine, ta haraaraa adda addaa amala adda addaan heddummaanne, ta waan hamtuu arkaan oolle, ta harkisaatis waan hamtuu dhawaan oolle taa je guyya san. Maaliif jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hirsan je, tikaan tahaafi je, maddii hundaanuu an isaan tiysa, waan adda waan hamaamtuu keeysaa hin bu'u je. Wa illaa, yooniif immoo subii san jamaa wajjin salaatuu baate, guyyaa san kaana khabiitha nafs, nama lubbuu hamuta jechuudha, kan lubbuun isaa badde, zannii namatti hin tolu, Rabbitti hin tolu, akkasumatti immaas maatii isaa keessatti illee guyyaa san nagaan hin oolu jechuudha. Girgiruma addaa takkaatu uumama gara isaa kana, shoora harkuma addaa keessa oola jechuudha. Amalli isaa ka dur daran itti oowweetuma shaakalama biroo tokko keessa bu'aa jira. Kanaafuu maaltu akkas isa godha jennaan, akka hadiisa keessa dhufee jiruuhu, Idaa kaana al-insaanu, ilmi namaa kun hogguu ta'e, fil-leyli, halkan keessa hogguu ta'e, jaa'a ash-shayxaanu, shayxaanni ni dhufa, isaa bismillaahi je'ee maddii mirgaatti hin rafin, du'aayii hirriiba irra qara'amtu isaa qara'ee hin rafin, ka salaata subii lafaa ka'ee jammaan dhaqin kana maal godha? Huuruu isaa keessa guduunfaa sadi guduunfa je shayxaanni. Guduunfaa sadeen hogguu guduunfe, guduunfaan sadeen tun yoo inni ganama lafaa ka'ee alhamdulillaahi alladhii ahyaanaa ba'da maa amaatanaa je'ee du'aayii eega hirriibaa kaanii qara'ee, fatawadda'a, wudu'atee, fasalla subha ma'al jamaa'a, wajjin salaatee argame, kaana xayyiban nafsi ta'uun isaa saniya. Wa illaa, yoommoo akkana gabrichi kan ta'in ta'u, kaana khabiisan nafsi, guyyuu sii guyyuu salaata jama'aan subiidhaan hin salaanne, guyyuu guduunfaan sun sirratti hafti. Guduunfaan sirratti sadeen guduunfamtu sun du'aayii san qaraatee wudu'attee, du'aayii san qaraatee takkaas sirraa hiikkata, wudu'attee wudu'a kee tolfattee gara masjidaa deemtee takkaas sirraa hiikkata, salaata jamaa wajjin salaattee galtee takkaas sirraa hiikkata. Guduunfaan sadeenuu sirraa hiikkattee guyyaa kana xayyiban nafsi, nama tokkos zanniin baddu, nama tokkoon wal hin arrabsitu, wannummaan aara jedhanu sit dhagahamuu dhabuudhaatu sit dhufa jechuudha. Wa illaa, yoo kanaa kan dalagin taate hoo, guduunfaan tun arraas boruus iftaaniis iftaan taaniis sii salaata jamaa akkasitti dhaqee kanaan.